Sagaleen isii gadi hin jiru. Yaa kama diddu didde. Yaa sayyede ambel karama. Yaa sayyede ambel karama. Sayyede. Akkana godhi mee lafee ta'e. Eh? Akkana godhi. Na butuu fi giseen akkana godhe. No no, akkana godhi, akkana godhi, osoo murtii guutuun deebiin deemee iyyuu si jammira, akkana godhi yalla. No no. Astagfirullah. Maal sila si cabdee akkana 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 jedhee bar. No. Miskiina wallaa. Viitaaminii isin hanqatee jira malee wallaa homaan jettan bareeda jirtan. Viitaaminii isin barbaachisa garuu. Maal inni viitaaminii nan hin beeku. Maal inni? Ani hin beeku. Amma ati maaluma nyaattee akkana gabbatte intala? Ani moo qooccoo. Maali silaan hin gabbadhu nyaataan jira waanis. Qooccoo, qooccoo. Isuma dheeddee akkana gabbatte. Bilchaataa isaa moo duusoo isaa borootti dheedde baala isaa? Qooccoo nyaadhee akkana gabbadhe. Qooccoo nama qooccoo nyaate qofa. Bilchaataa isaa moo duusoo isaa borootti nyaatte hin jedhe. Qooccoon jirti sila gara keessan hin jirtu isaan qooccoo qooccoo beektanii? Hin jirti gara gara isaanii gara isaan gara. Duusoo isaa baala isaa nyaatte hin jedhe busaa'ee wajjiniin borootti. Ah, hin jirtu, yaa yaa yaa. Kalas hin beektanii qooccoo dhiisa. Duusoo duusoo egaa yoo duusoo ta'e malee haa. Hin jirti garuu hin fayyadaman kaama fakkeenyaaf gara keenyayyuu gara Arsiititti baay'ee hin fayyadaman. Abbaa Tamaam, Oo. Alex natti bilbilee ballarraan hin seenaa jira nan jedhe. Haadha kum kottu gamana godhu. Addarbi garaa barrii irra hin taa'iniiti kottu addarbi. Maa inni duraanuu wal beeku, maa inni achitti guddatee miti? Mucaa harma hoosiftee guddiftee kaate wajjiniin waan hin taane wallaahi qiinxii qaqqayi qaallitti godhe. Eenyu? Haay, akkami jaarti teessan ka biraa mana itti seenu odoo ati irra jirtu? Dulloomeera kan inni amma jaarsoomeera, jaartii maal godhuu danda'a, jaartiinis ni malallaaltee amma Taataa ijoollee. hiikaa ka ofirra sadii rabbi qabu. Laniika. Maal gootaree waan biraa inshaalla ka bira si jedhe doorsisaa. Kootu gara yeroo sanuu iyyuu. Abbaa Maal Tamaam. inshaalla. Oo haadha ijoolleeti. Manatti nu yaamaa ka iraata faa nu afeeraatiin. Nagayatti gaafa murtii guutuu mana dhufe siirumatti. Achuma eegaame. Akaayii akaayii natta kennitu akaayiidha buna nyaata natta kennitu fideetuma mana keetti fidee sii kenna malee mana koo. Laal, an nagaa keessummaadha. Hin dhuftu. An keessummaadha laa dhufe akka Aleksii miti, an dhufeen buna dhugee shaayii dhugee deebi'a la. Daabboo Akka nyaadhee. jira Aleksi akaayyii fiddaniif achiin murtii guutuu Daabboo dallaa irraan daffaanii fureesee. nyaadhee. Warra qabdaa. Warra hin qabu. Amma warra fuututti qe'ee koon dhufe. Gaafa warra fuute. Inni isin maali abdii ofirraa hin qabdan yoo dulloomtanii haadha kuma. Eh? Yoo dulloomtanii jiraatanii haadha kuma. Ansan jedhaa Maali bara. maali? Haadha ilmaan kootiif isin ijoollee 15 dhalte. Haa dhaltu kaa, isiin ammayyuu waxaati dhalaa dubra. Ati isin kajeelte. Hin kajeelle, Aleksitu natti hime laan. Ijoollee waddalloo maaliif niitii koo na jalatti dadhabe jetta? Haadha kumaa yaami mee nun fa isii faana haasa'uu barbaanna laa bahi ati. Lakki wallaahi waa ija siin argitan. Gina moo maaliif akkanatti itti roorrisan dhugamattu iyyuu? Irroorrifamee bara himaa hin danda'u kaa jechuun inni amma la manguddoomeera la. Abbaa Tamaam qadaadi amma agarree. Qaallitti ittiin nana sumatu akkana waree koo mistira koo baasee ala geessinaan namni akkana naan jedhaa miti. Haadha koo. Maal Tamaam maal jette ati deemte nama? Waan jenne qaba afaan kee dhadhaa abbaa Tamaam naan jette Abbaa haala kuma. baatee. Abbaa Tamaam isa sin dheengadda gaafa namni du'e sharaa keessa bultan eenyutu mana bule? Aleksis illee natti himeera. Maal jedhe? Gaafa namni Alex ollaa bulaa du'e jaartii jaartii irraa du'e fi jaartii jaarsi bira mul'ellee isatu bira bulaa rabbi tokko akkana godhe gurbattii tana. Alexitu natti hime ani illee ollaa keessan hin beeku baay'ee badaan beeku. Ijoollee maal amma maal? Namatu du'ee jennaan mana abbaa samaaman bulee Bulee bulee. irbaata gaarii naa kana shorbaa naa fidan jedhala. Biyyee nyaatta wallaahi. Gargaar dhaabbata gargaarsaati bar ijoolleen tokko tokko dhaabbata gargaarsa manguddoo dulloomaniiti bar. Maal maaliif na nati si kadhattee dhuftee yoo gargaarsa ta'e dhuftee gomoo naan gomaatu sangaa naan qottuu inni si gennoota nama jalatti balleessitu maali? Gaa siin qonnu la manuma sii qonna la. Manni kee Manuma sii qotu malee amma man namni boolloo Haala baatii waraabetti kana tokkoon kee qottuu yoo uleedhaan qottee keessi jalatti hin cabsin. Abbaan tamaam dullacha jettee dhuftee ijoollee kun mana na balleessiti. Lakki Alexitu akkas jedhe gaafa sallaa shorbaa bareedaa naa fidanii nyaata bareedaa naa fidanii isayyuu akkasitti wayaan isaanii dho'eera jedhe. Anaa miti eeda dhageesseerta miti ati. Leelaa isin gisee akkana gennoota namaa barbaaddanu jaartii namaa warra namaa barbaaddanu isa akka kana laa qophaa oolee qophaa bulu maaliif isa kana biran dhan. Eenyu Qaba isa akka kanuma kamii? sadii taphanna. Kunoo isii kana. Abbaa tamaam yoo murtii guutuu isin mooyatee jedhe haadha tamaamiin hin eebbifu wanna jettaniif ishee qixaati. Alex yaama. Alex yaama mee. Gaashi tap tap godha. Kan koosa kamin koosa diimaadhaa ijoollee. Kan koosa kamin hin beeku. Sadaffaa murtii guutuu tokko hayi abbaan tamaam tokkoffaa deemarani akkam innaantee taap godhaa. Kan mooyate garuu Guys, tap tap. iskooriidhaan tare. An lammaffaa jira. Indee ijoollee murtii guutuu tap tap godhaa murtii guutuu haa mooyatu. Lakki boo nama tokko maaf hin galchitan ree nama sadii maa gootan Alex hin galchitanii? Alex jira natti hin fakkaanne. Jira. Garuu Alex haadha kumaa biran deemaa jimman jira naan jedhe. Galatoomi mu beeku. Mu beeku galatoomi. Uummanni isaa akka itti tap tap godhu laala. Nama Alex baay'ee. waama guys. Alex yaama mee as jalatti. In dhufa laachuu yoon itti ergan dhufa wajjiniin hin taphannaniif inni duraan. Itti ergi itti ergi. DM2 mee haanumoo ani haa hin qoosina. Ababa afur guutaa akka gootii galatoomi lubbuuti ishee thank you. Tap godhame. Wallahi kophaa hin ta'e. Abaaboo afur ijoollee. Abbaa tamaam Abaaboo lama. Oo. guyyaa meeqa haala bultee haadha tamaam biraa deemte haadha kumaa biraa deemte. Lama. Warshaa koo galatoomi. Galatoomaa ijoollee ama. Ale gaafa taasisaa sana malee lamu yoomin bule minaan Haadha faanee. kumaa gaafa dhume gaafa taaziyaa eenyu keessumaa mana bule jedhiin. Haati kumaa faa keessumaan keessummeessu sirriitti. Beeku galatoomi galatoomi wallaahi mu beeku ulfaadhu mu beeku naa jira. DM. Lamaan baay'isa ijoollee lamaan baay'isa. Namni tokko nu caaluu hin qabdu. Anan gafate. Guys tabiliidha. Deeqa 20 jee. Sayyidii Ambeel Karamaa. Ijoollee. Luqqa deem jedhiin karaa luqqisuu malee waa luqqaatee wayii ol luqqisuu wayii beektaami. Nama galchinuu. Maal luqqa'ee amma qoyi? Mee hafachuu anumaaf ati iyyuu hin taphannaa qabi. Mee hafachuu anumaaf ati iyyuu hin taphannaa qabi. Ijoollee samma taphanne nu kasaarsite qaallitti. Gurbaatu nu kasaarse. Ijoollee samma taphanne nu kasaarsiite qaallitti. Gurbaatu nu kasaarse. Nu baxabbattee. Namuu yoo natti ergatte murtoo si jalaan qabu. Nu baxabbattee deemte. Qixaatii diddaaf miliqe. Hin sodaate naman qabu. Qixaatii diddaaf miliqe. Hin sodaate naman qabu. Ijoollee qaallittii kanaan injifannaa. Sodaatina.